Haadha manaaf abbaa manaa kan adda baasu, yufarriq bayna alwalad walwaalid, abbaaf haadha kan adda baasu, usraaf usraa kan adda baasu, biyyaaf biyya kan adda baasu, saahibaaf saahiba kan adda baasu. Hin komatin, hin hamatin, hin hassadin, hin haqqadin, aqlii godhadhu yaa ilma namaadha. Aqlii godhachuun barbaachisaadha. Yaa ayyuhalladhiina aamanu ittaqullah wa quuluu qawlan sadiida. Jecha haqaan wal galu malee hin jedhina. Jecha Qur'aanaan wal galu malee hin jedhina. Jecha Rabbi jaallatu malee hin jedhina. Jecha Rabbiin isin irraa fedhu malee hin jedhina. Ittaqullah wa quuluu qawlan sadiida. Jecha haqaan wal galu jedha. Jecha dhugumaadhaa, jecha Rabbiin isin irraa barbaadu qofa jedhaayi. Jechi hin taane, jecha hin taane yoo jettan, yaada hin taane yoo gootan, karaa hin taane yoo deemtan, bowwaarra deemaa jirtan jechuudha, irratti kuftanii. Kuntum alaa shafaa xufraa, boolloo irra deemaa jirtan jechuudha yeroo waan hin taane dubbattan, yeroo nama hamattan. Wal hamachuun, wal hassaduun, wal haqqaduun, wal jibbuun kun guutuun isaadha. Irraa haa eeggannu, irraa haa fagaannu, maatii keenya irraa haa fageessinu, ofiifis irraa haa fagaannu. Hamiin irra jibbamaa waan Rabbiin aafaata arrabaa irraa namarra kaaheeti. Aafaatii arrabaa irraa irra tokkoffaa isaati. Toobannee gara Rabbiitti haa deebinu, toobaa qulqulluu Rabbitti haa deebinu. Rabbiin namaa toobatee arraba isaa eeggatee ittiin qulqullaahu Rabbiin nu haa taa'isu. Toobaa Rabbal Alamiin ni hin qeebalaa. Inna Allaha yaqbalu tawbata al-abdi maa lam yugharghir. Amma lubbuun dhuftee kokkeen gahinitti Rabbiin toobaa nama tokkoodhaa hinuma qeebalaa. Waan duraan keessa turre hundarraa gara Rabbitti haa deebinu, gara Rabbal Alamiinaatti of haa kenninu. Inna Allaha yafrah bitawbati abdihi ala bitawbati abdi min ahadikum wajada daallatahu fi falaatin. Rabbiin nama toobaa isaa irratti yeroo inni toobate gammadurraa nama barahaa keessatti horiin isaa jalaa baddee itti dhuftee jennaan itti gammadu sana caala garbichi isaadhaa toobachuu jaallata. Gara Rabbiitti haa deebinu, arraba keenya haa qulqulleeffannu, akkuma wuduudhaa dhiqannu kana haasaa hin taane irraallee haa qulqulleessinu, yaada hin taane irraa haa qulqulleessinu, kijiba irraa haa qulqulleessinu, arraba keenya kana haa eeggannu, balaa isiin nutti fiddu irraa haa eeggannu. Rabbiin nama waan dhagaheen fayyadamu Rabbi nu haa taa'isu, nama arraba ofiidhaa eeggatu Rabbi nu haa taa'isu. Ammas sagantaa biraatiin, sagantaa aafaatul lisaan jedhuun walitti deebinee waliin ilaalla. Toobaadhaan irraa haa qulqulloofnu. Kan ittaanu immoo yoo Rabbi jedhe namiimaan maali, miidhaan isaa maali, aafaata arrabaa irraa arrabni namiimaan kun maal nama gooti laata, akkam nama gooti kan jedhu, gedduu namaaf namaa deemuun, gedduu ollaaf ollaa deemuun, gedduu firaaf firaa deemuun, gedduu haadha manaaf abbaa manaa deemuun, gedduu obboleettiif obboleessaa deemuun, gedduu obboleessaaf obboleessaa deemuun, gedduu nama waliin hojjetuu deemuun mee eessaan nama gaha jechuu sagantaa dhufu irratti waliin ilaalla. Har'aaf asitti raawwanna. Wassalaamu alaikum.